uffata aadaatiin miidhagdee faaya aadaatiin bareeddee faaya aadaa qalamshiishaa jedhamu sammuu irra kaattee yemmuu deemtu ijji arge. Oo akkam bareeddi jedhee osoo yaaddeen bira hin darbu. Bareedduun hargee qalamshiishaa sammuu irra kaattee manquxa uffattee qarmaa addatti godhattee gumee harkatti hidhattee burqaana mormatti dirattee sabbata jaawii mudhii jabeeffattee aadaa miidhaganii deemaniin yemmuu miidhagdee deemtu ija namaa hawatti. Nuhun qodaa aanan itittuu itti qabamee aadaa Oromoo jedhamu. Wanni nuti hojjetame callee elellee aadaa Oromootiif faayam bareechuuf itti hojjetamu. Bareechuuf ittiin hojjetame. Si'a tokko nutti agarsiifta akkamiin akka ittiin dhugan. Yemmuu dhalee karaan deeman. Yemmuu karaan deeman jechuudha. Oguu karaan deeman yoo dheebote. Inni asirraa kun maal jedhamu? Qarma aadaa Oromoo jedhamu. Qarma aadaa Oromoo jedhamu. Inni kun jechuudha. Eenyutu godhata? Bareeddu Oromoo godhatu. Tole bareedduu keessaa dubartii heerumte mooyi shamarran hin heerumu. Shamarran dubartii heerumees dubrinis waan aadaaf inni tolfameef hundaa hidhata. Inni hidhatu jechuudha. Inni kun garaagarummaan isaa kanaan qabu maali? Callee jedhama kun. Inni sun callee jedhama. Maqaan isaa qarmaa. Qarma masan jechuudha. Garaagarummaan hojii isaatiin moo maaliidhaan? Garaagarummaan bifa isaatiin addaan qaba. Bifti isaa kun lootii jedhama. Qarmuma waldaan kun qateete jedhame addaan qarmaa huccuu aadaa kanaaf fakkaata jechuudha. Burjaana dur callee aadaa Oromoo jedhama. Hamoormaa. Eentu godhata? Dubartoota godhata bu'aa aadaa. Uffannaa fi meeshaaleen faaya aadaa haala fayyadama isaatiin walqabatee hiikkaa mataa ofii qabu. Bareeddiin uffata aadaatiin bareedanii faaya aadaatiin miidhaganii yommuu mul'atan ijji argitee yoo ragaa baate bareeddiin kan ibsamu. Isaan faaya aadaa keessaa adda dureen kaadhimaa wajjiin walqabatan amartii gumee fi kilkilleef kan kan fakkaatanidha. Isheen kaadhimamtee itti fayyadamtu. Mee naannoo Harargeetti dhiirtii yogguu jaalallee ofiitiin kaadhimatan kaadhimatti maal hidhatu? Amartii. Amartii? Eessa nafatti mee? Harkarra kaayyatan. Yeroo kaadhimummaa kaadhimee tokkotti kaadhimatan yoo wanta beekta keessaa jiraate mee naa ibsa? Amartii ni jirti. Amartii kaawwatan gumee ni jirti. Gumee ni qaban asirratti harkarra jirti tun immoo gugumeedha. Gumeen tun tan shamarraniiti. Shamarran walittis ni kaayyatan jechuun warri jaalallee lamaa wal jaalatan walitti kaawwatan jaalallee tiyyaajee itti beeksisuudhaaf. Amartii illee jirti. Kanaaf kun irra guddaa qaa kirkillee fi gumeen tun aadaa faaya dubartootaati. Kanaaf dargaggeessi yeroo wal qaadhimatan. Waliif kaawwate ta'eeniiti ittiin jaalala isaanii ibsatan jechuudha. Ka biraa kunis manquuxa tan saddeeta ittiin hidhatanii akka sabbataati jechuudha. Manquuxa jaama kanaaf aadaa keenya keessatti sabbataa fi saddeenni kun ni hidhama. Shamarran keenya duratti haala kanaan kan duratti ittiin uffannaa isaanii agarsiisanii qaama isaanii kan ittiin. Fakkeenyaaf kun akka qaxxaamursaniiti kan hidhatan. Kun harma isaaniitti qaama isa dho'isuudhaaf guduu jechuun asirratti himatu kana guduu jaamti tun. Gama dardaraa dhiiraatiin dardaraan Harargee marxoo marxifatee filaa suuqatee billaa mudhitti hidhatee ifti. Aduu uumamaa itti bu'ee balaqqisuun halluu uumama addeenyaan calalaqee yemmuu mul'atu ijaaf nama hawata. Kafana aadaa kana meenaaf ibsa.
كنا هذا كنا أكرر كي باتي أوفتا كنا مرتوا أدي كنا في شمس أدي كنا دردرة أوفتا بالله كنا اللي أقسمتي أكا هذا أورموتي دردري بالله في مرتوا شمس كنا ورجل قلت ديما فيلا هندارا هني نان كاد كنا اللي دردرة تو خاتي ديما جو إذا شابو ما يساني دردري أوفتا كنا فكاد أوفتا نيد ديما جو هذا أورمو خيستي سرنا باغا دا خيستي بوكو أنغو ولي يرو ولي تبرسن جيرما كالاچا جيرا وليلي أتات سنجيرا سن كي ستسكن آداء خيستي دو لانا كابا أنغو ولي كيبل چو سرنا آداء رومو خيست سرنا غدا خيستي جيرمي خونيس دو لانا دا كابا كوني مي مي آداء خاني نائف سويال اين يوكا وفتي ديمو مالك جيرم فكينا فما خوني مرتورا كونيس كاميسا خان شميزة جاما خانة رتي أي نيوتو درجة كيس أرومو تو أوفت أوفني ساتيس وشو أدير راي خانة ونجو نجينيا إفسا جالالاس غمتشو إفسا خانة رتي أرومون فاي أداتيتي إيفا كل كل لوتو زات خانة غرسيسو خانة مرتون درجة كيس أرومو تي خانو فتو مانغوتونيس أبوتي لني أوفتان آتو مالي dargaggeessaa baay'ina kan uffatanii mul'isan jechuudha.Faaya aadaa miidhagaa kanneen kunuunsuu fi itti fayyadamuun dhaloota dhufuuf dabruu qabaa jenna.